Dayfa dubartiitiin niitiif illee horattu, dayfa dubartii biraatiin maatiif illee guddiftu. Humna qabda hin dandeettu, hojjedhu, bakka muyyuu ga'uu dandeenya. Kanaaf ani karaa cabsiidhaan asiin guddadha dayfa namaati yoo jette, tasallee nan awwaaxa'u gargar baanee fuuta ishee. Sii galee gadi. Andaaf እንዴ Na gubaarta wallahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan, kabajamtoota daawwattoota Ashaa inda Kadirtu? Jirtanii jabaatan? Alhamdulillah. Ani nagaa jira. Nagaa isinitti dheeressuu hin danda'u. Maaliif? Sa'aatiin qabu. Asii maatiin ala jiranii har'a prankii ajaa'ibaa tokko irratti hojjedheetiin takkaa manaa ba'a jedhee tanan. Gaafa kaan kafana ani uffadhee eegan baheen booda prankii ajaa'ibaa tokko irratti hojjetanii beektaa. Ani immoo har'a irraa kafalachuun qaba jedheetiin dhufe. Egaa hordoftoota keenya, jalqaba irraa haga dhumaatti na daawwataa, akka like, share, subscribe gootan gara chaanaalii keenyaa dhuftan isiniin jecha. Ani amma baay'ee haasa'uuf sagaleen kan kun sossodaataa jira waan ta'eef, hin deema jedheetiin manaa ka'e waan ta'eef, osoo hin deemin dura waan ajaa'ibaa tokko si mariisa. Affeerraa wayiitiin qaba. Bakka affeerraa keessan ijoollee godinyoota kiyya bira deema jedheetiin ka'e. Oduu goota affeerraa san hin deemin immoo prankii ajaa'ibaa wayii irratti hojjedheetiin deema. Prankii affeerraa kiyya kanallee immoo maal akka ta'een si hubachiisa, kottu jedheetiin affeerraa kiyya kaarraa kana wajjin mari'annee maal akka ta'e waan isin jettu irraa yaada baasuu barbaada waan ta'eef, hordoftoota keenya, jalqaba akka dhumaatti na waliin turaa isiniin jecha. Asumaan kaameraa dhaabeetiin bakkitti dhoysullee haalli natti mijaa'uu baatu, aga danda'amaa ta'e dhoyseetiin mee Aishaa yaamee na geggeessi geeffadheen jedhaanii, waan isin jettu hordoftoota keenya haga jalqabatti haga dhumaatti na waliin turaa isiniin jedha. Egaa hordoftoota keenya, ni yaama ishee, na waliin tura. Ayo. Aisha. Aisha. Maal ree? Kootiin bahamee dura. Kootii mee takkaarra waan sila akkatti ani anaa shik jedhee kana xiqqoo mee kootti mee waan narraa hafee jira bakka. Kootti waan fixanne mee. Mee niin babbareedame ilaala, affeerraa kana bifa gaariidhaan beektaa irraa shikki jedhee deemuu barbaada beektaa. Kalaas bareeda siin jedhee si biraan baane, maal akka biraa uffata? Sirri bareedeera. Ni urgaa'ame jaaketiin. Maashaallah. Nas jedha. Aboo, affeerraa ajaa'iba, xiqqishoo taa'ee beenu waa yaadan jijjiire. Sira gadi deemuu barbaaddu. Xiqqoo taa'e wallahi. Taa'ee kottu. Si sa'aatiin hin kenne. Taa'ee siin jedhan. Nannaa dukaa dimaa walii kennaa ariifachiiftanii kasuuta deemuu baddati. Lakki, anillee na ariifadha, qophii sa'aatiin mana irra deemaa jira, dafi gaa. Abboo, deemu diqee deemu kan sa'aatiin sirra deemaa jira. Kaasee kanama wal qaxarte ani isa guyyaa hundaa qaxararraa garuu bishaan qaxaruu hin. Yes, wanni surreen kunillee barani gaafa namatu naaf hodhise beektaa. Affeerra namaati. ቢያንስ 10,000 ብር ነው። ቁጭ በይ እስኪ ቆይ ልንገርሽ። Akkuma sun godhee. 10,000 ብር ይሄ እናቴ እ 200,000 ያወጣ የለበስኩ ልብስ። የለበስኩ ልብስ amma guddaayin kanaa miti laal. እሺ ወደባ። Asha, amma serious ta'ee sitti himuu barbaada. Affeeraan irraa affeeramu kun Karaa na eegannaan jettee miikaateen deemtu maal haasofta gadee? Haala eeganii Yoo si qoy. deete ta'e kan ofirraa eegiti fataa hin ta'e nama mana keessa ta'uu barbaada. Amma anas yaamimi. Maan yaamte jetta malee ati. Haa, waan haasofnu jira. Eewwa. Ani bar deemuuf kaatee gadi ba'uuf kaatee waan namamte na geessinaan jecha waan deebi'e. اسمي يا أشياء أشياء يا حبيبتي يا قلبي اسمي انت dhageeffadhu. Affeerraa dhadhaa kun affeerraa addaati. Affeerraa addaati. Bishaan kana keessa buufte? Ani hin buufne, sitti buusee. An bishaan kana yoo ta'e nan bishaan jookii keessatti buuftaati moo? Ani naata ishigii dhigu malee. Maal haasaa jirta? Dhiisa irra naata, ani affeerraa dammalaale guyyaarraa yoo xiqqaate jaarikaa abbaan 20 naa bitama, ishigii malee dhugu yoo asii manaa gabbate. Torbaan caalee jira ani affeerraa akkanaaf adda Bakka affeerraa. hojiitti moo? Naate magaalatti akkasii, bakka hojiitti akkasii. Makiinaan shirri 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 jechuu jammare ani makiinadhaan kun. Kootu ka waan. Nama affeerraa ajaa'ibaati ati na dhaga'i dura. Ani asin jedhu wanna taasiftu mataa miilli naa galaan jiru. Ifa godhi naa himi. Affeeramuu jammareen jira. Maaliin affeeramuu jammare si fakkaate? Tokko nyaata dhugaatii irraan jijjiiree jira. Waan akkanaa manaamina bishaan manaamina dhuguu manaamina kana. Bishaan ishigii hin taane kan akkanaa akkanatti as kaa'ime. Dhiisee jira. Sumaara isaa tagalee. Ismi ashaa'ee dura. Dhagaa jiran. Dhiisee Ani jira. mataa miilli naan galaan gurra kiyyatu waan Keessi kee dasitaa isa maashisi kottu meeqaa isa kee kana gammachuu gammachuu Waan ati sitti faa ilaalii dhugdu kanatti dastaan maal ni garagaamu? Laal ani amma yoo asii gabba'e bishaan ishigii malee hin dhugu. Birqii dhaare? Nyaata pirootokoolii isaa makiinaadhaan deemu nama makiinaa piikaappii kana garte. Waajjira isin eenye? Waa'ee waajjira jettan. Bannaati hojii mootummaa dhiisi mi'a ta'e hojii mootummaa keessaa bahe achi jedhanii. Annaa yoo waajjirri isin ajajee ka makiinaan mana isin geettee isin biraa deemtu jedhee. Nama dhuunfatu na ajaja shaayee. Eenyuun dhuunfaa maashaallah aleek. Eenyu goobasii? Egaa maal si fakkaata shaayee? Bubbulee jira. Kalee dheengadallee bubbulee jira. Ani ቢያንስ አንድ 15 ቀን guyyaa 15 akkana gahee jira. Maal hojii ta'e? Affeerraa kana affeeramee jechuudha. ቢያንስ ani Ameerika irraan affeerame beektaa? Eeshi. Ameerika irraa affeerame. Ameerika irraa akka alasitti makiinaan deemtu affeerani. Eeshi badhaafama. Makiinaan ani haalli siyaasitti yoo sitti himuu barbaade ani lamsaalee na dhagaye. Micoota akka Ameerikaa jira walumaa galatti. Eeshi badhaafama. Ameerikaa irratti maatiin isii as jira laa. As jira. Eeshi. Abbaan makiinaa qabaa, Eeshi. obboleessi makiinaa qabaa, Eeshi. haatillee maatiin abboo laal ziika jedhan kaaree 1000 hin caalaa gibbiin isaanii. Kaaree 1000. Kaaree 1000 xiqqishaadha iyyuu bara. Samanooraa bichatu kaaree 1000 malee. As Adaama keessa qabani? Asuma kunoo naannoo as biraan koo kana. Eeshi badhaafama. Innaati maatiin Amma isaanii kana xaarrachiisuuf hojii kee dhiiftee teetta? Gara deemtu dhiiftee teetta? affeerraa gama tokkoon isaan tun affeeree hiikoo hiika seremoonii wayii qopheessanii nama yaamaa jiranii amma. Eshi badhaafama haaraa qabda yoo dura goddanyooti yenna affeere warra hojii hojjennu warra boqonnaa waan ta'eef fataa jedhee sa'a booda deebi'aa naan jette. Amma immoo gara biraa zoorsite. Dhageeti amma sate waan sin jedhu seremoonii ajaa'ibaa qopheessanii maatiin na affeeraara. Haasayi. Amma maasi fakkaate seremoonii kanarratti dhiyaachuuf aan deema laa. Jalqaba maatiin amma maal naan jedhe faazarii ishee jira obboleessan isaa jiranii ganama ganama laale kursii ajaa'ibaa kan affeeranii nyaata dhugaatiin akkasii bishaan akkasii maaliin akkasii. Iddoo isaa deeme waan wayii haasaa jirra. Deem gobazitti. Innaa kanaaf amma seremoonii ajaa'ibaa kana qopheessanii har'a na yaamaa jiranii tarii maal naan jeesi fakkaate abbaan akka maatii qabullee hin beeka. Sira abbaa mucattii Ameerikaa jirtuumu. Akka haadha qabdullee si beeka? Ijoollee kee suuraa kan keenyama iskiriinii agarre yani taampinaalii godhadheen deema waan iskiriin. Eshi naa gale sun eshi maa eshi. Hin beekanii maal naan jeesi fakkaate mucaa wajjin wal qunnamsaniiru. Makiinaan sii bitama kaaree 500 lafa siif kennina. Bakka villaa beetama ililli yaala beeti sarara dhibbataan manni bareedaan ana jedhe irratti ni ijaarama. Finishingii isaa nan xumura. Haga fedhe miliyoona 20 illee 10 illee haa gaafatu naan jedhe. ከዛ በኋላ micoon gara waggaa 35 achi turte jedhe. Baay'ee ta turte mi'oon. Daargaa isaa achuma dhalattee. Waggaa 35 biyya Ameerikaa turte? Ee. Aya. Dulloomte naan jechuu deemta bara. Biyya Arabaa namni jiru na dhagaye. Maal maal taane maaltu na ta'e natti haasa'e waan isin hanga illee ragamma. Kanaaf abbaan maa. Qabeenya waraanatti aggaanana arga. Leesh maadri. Na dhagaye kaanaa yoo maamilee kiyya haasaa kiyya na dhaggeettaa deeme. Amma kanaaf maal isin jechuu barbaadu walumaa galatti maatiin isii akka ani isii fuudhuu barbaadan. Cirraash. Agartee mucaa wajjillee wanna qunnamsanii wanna. Akka isii fuutu barbaadan. Eeyyee. Laaxxee kan arganiif yabboo. An beekanii akka maatii qabu akka. Anna. Du'eeti moo osoo jiru? Ani du'eeti moo osoo jiru ati isii fuuta? Hamilee namaan ta'in kaatan. Dargaggeessa kiyya kana daanan kanatti uffiseetiin shittootti godheetiin maali jedhee goddanyaa bira dhaqaa warra Sijjammara nama Na dhaga'i mee na dhaga'i na dhaga'i. Uffata biraa uffadhee deemuu barbaade sijjammara jechuudha. Hakuusitti allas. Karabaatillee jechuudha kana osoo hin ta'in bakka karabaata biraa uffadheen deema. Si dhukkubamoo fayyaa qaba. Amma mijoon asin jirtu baraash. Ani jiraatte jiraachuu taa'i natti haasii. Mee laale wallahi duuban xiqqisha nutti hin gabaabbatamu. Annatti naasee ni kottaa gadir. Kottu taa'i na naasin gadir. Mee tasgabbaa'ee sin jedhe ati qalbiin galadin kaashaa dhugaa sin jechaadha ati qalbii seetama. Yoo qaldillee bakka nagara besti haasaa kanuma ammoo. Amma na dhagaye. Sireessitti haasaa jira, na dhagaye. Natti haasi. Waan natti haasoftu garuu odoo xinniqqaaqee natti haasofte gaarii. Baay'ee na aarsaa jirta. Amma dhiifama naa godhi. Baay'ee akka waan hin taane haasoo nas gaddidee jirta. Garuu immoo xinniqqaaqee nu haasofte baay'ee gaariidha. Eshi, amma na dhageessaati. Kanarra obsa hin qabu. Wanta hin taane gurra kiyyarratti haasoftu. Gurra kiyyaafillee of eeggannoo godhaa baay'ee. Bishaan kan na jala taate. Amma dhageessa, Asha. Eh? Micoo sagalee dhagaye wannu haasisaniiru beekta. Sagaleen dhageetti. Maatiin isee Cirraashii sagaleen dhageetti. Bilbila naa kennaniiti dubbise dheengadda. Sagaleen kee haa Maatitu naami naaf feere beekta. Sagaleen kee haa cufatuu siin jedha. Ati yoo Sagaleen dhageetti. Ati sagalee kiyya dhaga'uun barbaaddu? Hin barbaadu. Cirraashii ani wallaahi dubartii. Laali. Mee amma ati fakkeenya Aisha, affeerraa ajaa'ibaa kan namni makiinaa bitee sii Narraa dhiisee kennee abbaa achi natti ni mini ana. Makiinaa bitanii sii kennanii. Hin dhabame duriyyee. Qulfii fidee dhufaa? Guute. Eeshi, har'a deemee qulfii fidee dhufuu akkanuma Waan anxalaxalee beektaa sunaa bitee qulfii fidee. Silaa isiin dhiisuu. Qulfii ka makiinati dhiise akkas hin goonu ishee. Numaa yaada jijjiiru yoo ammaa. Isaan maatiin akka fuudhu barbaadanii fuudha irraa ani si jammana abbaa maatiitti fuudhuu hin danda'u miti. Ishii yoo dhabbu. Eh? Ishii yoo dhabbu. Laal, osoo amma maatii kana qabaachuu baadhe. Osoo haga irraa eegee laal bama qulfii akkatti nakkinanii. Eh? Si bitan. Laa laa laa. Osoo ani waliin fuudhee. Zaaqaatir, yaa Rabbii kiyya, maal nutti fide? Yaa Rabbi, maal fidaa jirta? Dhiirti teettat isiin amata 35 dalaydee mana ijaartee makiinaa bittee maal jettee. Protokoolii ishii guuttee jechuudha laa. Guuttee dhiirsa soqatti. Sanuu kan niitii qabu soyite na fuudhetti abbaa itti argiti. Abbaa miti, akkasii miti laa. Annaa akkami? Ani obboleessaa wal beeka, abbaa itti dhagaye kaasha. Abbaadhaan mucatoon na barsiise malee obboleessa isheetiin ol beekna ani asitti magaalatti Ani iddoo amma hojiitti walumaa jechuudha. gala na dhage gadi. Waa'ee karaa keessa. Naan fixachiifne, na dhagaye eeshi maal jettaa? Waa'ee karaa keessa deemtee gurra kiyyatti naasee. Waa'ee karaa keessa deemtee kaasuu yoo ta'u ta'e. Nan aarsin ka carraa kiyya leentu sinati. Carraa qabdaati. Si jammar carraa wayituu hin qabdu ati. Carraa ati qabdu wajjin jireenya kee marra'uudha. Ammaa carraa biraa hin qabdu. Maal jechuudha? Hin qabdu carraa biraa. Carraa baay'ee Maatii kee qaba. guddisuu, ana wajjin jireenya kee fooyyessuu, maasalaama. Haasha. Laa wallahi, fuudhaaf carraa qabda ammaa achillee. Du'ee moo osoo jiru tasa yaadamu ishii. An protokoolii kiyyallee hin balleessin takka jedhi. An Kadir akka Haasha, na dhagaye. akka wancuu kana sirraa hin cirre. An gadi qabaa jira Kadir. Gadi qabii. Na dhagaye. Eeshi, amma na dhagaye. Na dhagaye. Eeshi, yaada kee jijjiirre na Gudda dhagaye. ganamaati uffata kana akka uffattu siif fiduun kiyya si gargaaruun kiyya baay'ee na seensaadha. Sababni isaa ani godinyottee bira deemte. Edaa ati gisee ana na sobdee ni godinyotti jettee guyyaa ofii guyyaa maalii walitti qabdu Qoyyoo naa bilbilamuun oolu. Si bira deemta. Kadir, kun tuffii kiyya. Qoomee abbaa, ati maal taate? Silkii yoo na bilbilame, silkiin eessa jira, silkiin kiyya? Silkiin ijoollee bira koottaa hin hojjaase. Dhagaye gaashee amma. Amma kasiin jechuu barbaada Aasha. Obsi, mee obsi. Hin bilbilame Aasha. Footu fidi mee. Bilbilameera fidas. Yoo na bilbilameera 10 bilbilamee. 10 bilbilanii miidhaa. Bilbilamee? Laal, miskoora garteera. Gartee? Amma laali ka micaan bilbilaa jira. Anama yaada jijjiiree jira. Akkama foozuu deemaame gobazitti jedhee. Deemachi gaaddisa chamdee laata. Garee deemamu jedhee namichi gara sammuu isaa deebi'u. Baaba, hin dhufin. Ati amma yoon as dhaabattee na dhageeffatta la. Amma na harkasiin jechuu barbaade Ashaayiti. Ani yaada jijjiireen jira amma. Maaliin yaada beektaa? Waa'ee fuudhaa maal maal maatiin akkas yaadu san dhiise. Makiinaa qulfii irraa fudhata akka jedhe. Eh? Ishii wadabbu. Na dhagaye. Ishii wadabbu. Bakka ishiin jedheeni makiinaa qulfii irraa fuudha. Micoon haala mijeessuudhaaf, wantoota tokko haala mijeessuudhaaf biyaansi miliyoona 10 takka yookaan miliyoona 5 takka ergin jedhaani. Yoo Ameerikaa arte waan ta'eef waggaa dheeraa achi turte, birri baay'ee qabdi jedhee yaada bargit jechuudha. Birri naa bu'u eegee ከዛ በኋላ መኪና gara maqaa kootitti libree kootitti nan zorsaa. Maaltu jira ree እናቴ daal. Ani sitti dhayaa Kadir bishaan. Jecha Ashaatti yoo hojje. Durga goone ijoollee keenya itti guddifanna, makiinaa keenya shirri goone makiinaa yaansa aadaa wannu jenne. Daa'ima dubartiin isiin biyya Ameerikallee barkira madalagani. Ameerikallee bar namummaa nama ergata. Ameerikaa kiraa Kadir dalaguu na haasofsiise. Eshi. Isiin achitti gubattee amata 30 meeqa achitti gubatte, ana sitti ijoollee tiyya ittiin guddisa. Inni du'e ana jedhee guddisu ijoollee tiyya. Jechuun bara yaa baaggaataamii naannoo dhufee mallaqni akkanaa kun beektaa Wayi das dhiira nama. wallaahi Eh? dhiirti. Amma ati ma carraa akkanaa kana maa nama jaalati dhiirri tokko yeroo meeqa afur fuudhuu akka Afur fuuta taanaan ganna dhiisiti narraa deem bakka. Fuudhaa miti bara. Kun fuudha ammaa keessaa ba'ee ishee irraa deebi'ee ani amillee kee eeguudhaaf malee fuudhullee nan barbaada Kun sana. na dhage hin barbaadan beeka akka barbaadan harxoon malee si argaara hin barbaadda taanaan karaa seeratti hin gargar baanee fuuta ishee hin fuuta taanaan humna kiyyaa ol eega taate jechuudha. Ka sobdeetiniin immootu makiinaa irraa fuudhee qabeenya irraa na dhagahi qabeenya irraa zoorfadhee hin godhatin akka nama biratti hin godhatin kan irraa hin godhatin ani tiristi na fixachiisin. Qabeenya irraa fuudhee makiinaa irraa zoorfadhee maalii godhee ittiin tasnaannaan ittiin daa'imman kiyya akkana godhee Suudanee deemnaa, Hawaasaa deemnaa. Kadiir na dhagahi na fixachiisi. Dhiirti dalaydeetiniin daa'imman ofii bashannansiifti. Dalaydeetiniin bultii fi guddifti malee dayfa dubartiitiin niitii ofillee horattu dayfa dubartii biraatiin maatii ofillee guddiftu. Humna qabda hin dandeettu hojjedhu bakka muyyuu ga'uu dandeenya. Kanaaf ani karaa cabsiidhaan asiin guddadha dayfa namaati yoo jette tasallee nan awwaaxa'u gargar baanee fuuta ishee. Sii galee Kadiir. Andaaf indee. Na gubaarta wallahi. Aarte bara akka malee tur jette. Wallahi billahi. Niitiin dhiirsan dho'atu waan sana sitti gadhiisee silaa dhiiga kee akkana sirra gadi naqee bisna jedha. Of qaqqabeef yaad. Of qaqqabe. Yaadni kee Amma na yaada dhagaye. faallaa malee yaada qajeelaa hin qabdu ishee. Karaa hannaatiin guddachuu barbaadde jechuudha. Laa wallahi. Hannaa miti bara abbaan kasee. Hanna kuni hannaa wanjala si qabachiisa. Fakkeenyaaf na dhagaye yaasha. Maatiin kee amma waggaa 18 ol guutame qabeenya qaba fakkeenyaaf. Qabeenya qaba qabeenya waggaa 18 gaafa maammeen guutu fuudhee qulfii yoo kenneef Inni dabarsee haraa maala ishee. Inni dabarsee beera biraatti kenne isin shawwaddee isarraa fudhattee gara mana dhiirsuuf yoo deebite kun halaala kaa gaafsan dhiini garaan kee dhadhaa dhuga gaafsan akkasii akkasii bar. Jechuun ni mana aarsaa garuu. Ima si aarsaa garuu. Inni si aarsaa garuu bakka faayireejii isaatti namni eegessa Faayidaa barbaada. isaati waan akkasii dalaga. Laalimee bakka firdoosaa fakkeenyaaf haalli kun duratti uumame ilmoote laalimee bakki isii bu'iiti. Maatii qabaa isirraa nyaatee qabeenya isii tarakkabatee gara maatii isaa yoo gale isiin akka maataatu gaafsan. Ayi hojjetatti kan maal taate nama. Isiin Ameerikaatti bara doo Itoophiyaatti akkas Sadii ta'e. bakka خلاص خلاص. Kwatu kwatu. Ilmoo xiyyaafillee bakka itti qabdu kana ilmoo xiyyaafillee gaagana yaadda maal rakkoo bareen dalagattii jette. Haayilaandiin na dhoofte baraash. Ilmoo xiyyaa bakka akka nuti miti keessatti kun abbaan ani abbaadha jedhee osoo an du'e iyyuu seeraan naa guddifte jedhee yaada bara. Haganuma yaadda feeti. Hagana yaadda fi maal haasha min ችግር አለው በቃ mallaqa bar birriidha wanni biraa Illee duriyyee taate guddatti ijoollee illee duriyyee godhuu barbaadda. Duriyyee taate ammaa achi immoo duriyyummaa ammaa achi yaadda ati yaa Kadiir. Ay ቢያንስ affeerradha. Anaa miti kan barbaade መኪና ቁልፍ እኮ ነው እንደዚህ የማንጠለጥለው ምን ችግር አለው? Achi narraa qabe abbaa qulfii kee wajji qinee seeni. Makiinaa qulfii birqiidha si biratti dalaydee argattu maal humna qabdaa kana geetta gajjettee. Waggaa dheeraa fudhata malee maal Maal rakkoo qabaree waggaa dheeraa dhiisi gaafa Waggaa dheeraa duutu fudhata ashaayee. gaafa irra bitattee boroo duute adda. Ganuma aarta galata. Achi si kiraarraa abbaa Annaa maal akkas godhu barbaadde? Zayitii danfisee sitti naquu moo akkami akkas barbaadde? Ashaayee. Balbala jala achi siqee waan foota. Maal laala achi godhu maal? Ani gattaa irraa kan barbaadda. Na aarsaa. Taa'e ashaayee. Jechi keessatti oti doofsan keessaruma yaadetti suni ani akka sirraa. Taa'e ishi taa'e ishi godhi hojii taa'e. Maaliif hin ta'a? Taa'e wallahi prank hojjetaa jira sitti agarsiisa kaameras ta'e. Abboo prank makii kana wallahi kadii nan duuba wallahi. Prank takka jira. Asha taa'e kan Prank waa'ee bultiitu jira. Eh? Prank bultii waa'ee bultiitu jira. Eh xiqqootu bakka yaa'iin godhin yaa uzu billahi. Taa'e. Annan dadhabee. Waa kan badaa. Kaameraan kee akkaataa dha. Hin deeman ariifadha naan jettee ana na shawwaddeetu hin teetii prank hojjetu. Egaa laala asichi wallahi ganna balbala sana jala. Egaa hordoftoota keenyarra alhamdulillah baay'ee baay'ee bishaan dhugee ishigii malee dhugdu sila. Ana ishigii malee si obaasu nenne ati si aarse. Wallahi prankidha ishee ashaayee. Naarina ishee obsi wallahi. Sigina kan barbaadu. Wallahi dhugee Hordoftoota keenya ashaayeen baay'ee aarteerti wallahi. Wayne dhiifama ashaayee. Naarina ishee. Uy. Mee yaada kenna ishee amma waan sitti dhagahame yaada kenna. Hordoftoota illee dhiifama gaafadhu. Anaa akkanatti uffate kan har'a illee na balleessitee oolte bare. Yaada kenni kan. Hayi. Egaa hordoftoota keenya. Aishaan baay'ee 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 aarteerti wallahi. Irraa kafaladhe sirritti. Ka isaan dhoqqee akkasitti bishaan irratti buusan san ani immoo keessattin daha godhe booreesse oliin ta'e. Kanaaf egaa amma mee umaraafu dhiifama. Egaa dhiifama rakkoon qabuti. Egaa isin shirgootee akkatti baaftee na erguuf deemti. Ani immoo gaa eddomaan irraa viidiyoo ajaa'ibaa piraankiin kun yaadni kun naa dhufee jennaan maaf hin hojjenne jedheen hojjedhe. Barsiisa dhallee dhiifama naa godhaati. By the way, ani sa'aatii har'aa kana qulfiin jijjiiramuu miti. Waan fedhe osoo ta'e nama yaada akkanaa kanallee dhiyeessuu miti. Kanaan nama jijjiiramuu miti. Hordoftoota keenya, yaadni kun isin barsiisa jedhee tananii. Egaa Aashallee mee waan isin jettu. Na beeyti Aashaan akka mallaqaan hin jijjiiramne. Wallaahi na beeyti. Sirritti na beeyti. Si beeka, sirritti si beeka jedhee. Si beeka, sirritti si beeka. Mee yaada Assalamu kee. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka keenya, kabajamtoota daawwattoota keenya. Akkam jirtan? Nu nagaa jirra. Alhamdulillahi rabbil alamin. Argitanii jirtan kan waan narratti hojjete haga inni keessa kiyya na aarse. Hundaaf homaa gochuun hin danda'amu, daawwattoota keenya, prank jedhanaan jedhee jira. Egaa prank ta'e of tasgabbeessee ta'u dubbataa jira malee dhugaa rabbii aaree jira. Aaree waan godhu dhabee maaliin godha, prank jedhanaan jedheera. Kaameraa fuulduratti kana caalaa ta'uu hin barbaachisu, yaada irratti kennuun dirqama kiyya. Sababni isaallee anatu prank hin taane illee hojjedhee yaada naa kenni jedhaa waan ta'eef, gaafa biraatiin naa fayyaddi waan ta'eef yaada isinii kennaa, daawwattoota kennaa, baay'ee natti dhaga'ame. Kan Bishaan reef hin dhugu jedhellee ani by the way haroo dhugeen guddadhe, baay'ee nama bishaaniif xaaxaa qabu miti. Egaa laala. Dura gurraadha fi hayyee, daawwattoota keenya, argitanii jirtanii wanti inni agarsiisaa waan inni haasayaa ture baay'ee na gaddisiise. Dhugaa rabbi akka diirin tasallee karaan hin yaadu waan ta'eef, tasallee ani namni ani maal jedhee akkasii ibsu hin beeku. Nama abdattu, nama yaadii waan akkanaa hin fidu jettee tasallee yaaddu tokko yoo waan hin taane keessatti galee haasa'u, cirraash iyyuu ani godinyoota isaa bira deemaa warra wajjin hojjetanii ani boqonnaa isaaniitti waan ta'eef fataa jedhee haa deebi'u, sa'a booda immoo nullee waan hojjennu wajjin hojjenna jedhanii hin yaada. Inni immoo ani gara bira deemaa, isiin Ameerikaa jirti, warra tun affeeree dikoorii madrikinuu waan inni wareessu waan biraati, baay'ee natti dhagama. Hara taa'ee ceqa isaan argitan malee baay'ee araara. Osoo garuu wanni sibiilli waan taane bira jiraate har'a silaa dhiiseera dhufa. Ammallee harki na dhukkubaadha, hordoftoota keenya. Laa akkasi dhukkuba ilaalli bira darbee akkasi dhukkuba. Akkas isiniin jedhee hundumaafuyyuu. Naariin ati maraafuu keessa kan keef tasgabbeessee, hordoftoota keenya, kana fakkaataa prankiin keenya baay'ee ittiin bohaartan jedhee yaada, commentiidhaan. Ammas yaada qaba xiqqoo. Jecha. Daawwattoota keenya, comment bira jecha osoo hin taane, wanti kun immoo barumsa qabeedha yaada. Gizee ammaa dargaggeessi ammaa ta biyya alaa jirtu, ta Ameerikaa jirtu, ta akkas jirtu, ta qabeenya qabdu jedhaa jira. Kanarratti barumsa qaba prankiin Kadiir. Sababni barumsa qaba jedheef illee, dhiironni keenya humna qaban kalaas dalagaa nyaadhaa. Dubartii bichaa ta qabeenya qabdu seqina. Isillee rakkoo isin nama qabeenya qabdu san san isillee kan dalagateetiin waa qabu barbaade. Hiriftii barbaade. Dalaydeef nama jiraachisuu hin barbaadu. Dalaydanii akka jiraachiftan barbaadu. Kanarratti barumsa isinii ta'ee ni yaada. Kadiir immoo amma biyya ammaa kana hojii mootummaallee jechaa, YouTube kanallee jechaa, achi achi jechaa hojjechaa jira waan ta'eef, maaltu gara kana isa deebise wanni jedhu baay'ee na aarsee. Garuu inni prank fi warri prank fi miti immoo dhugaa waan akkanaatirra jirtan of sirreessaan barbaachisu. Dhugaa rabbii dubartiin humna hin qabdu, isinumatu warruma dhiiratti humna qaba, dalagadhaa bulchaa malee dalaydaa akka isin bulchitu hin yaadina. Rabbi illee hin jaalatu, namni illee hin jaalatu isiniin jedha. Daawwattoota keenyaa, share, like, subscribe gochuudhaan nu jajjabeessa. Isin baay'ifne irraa hangara kiyyaa xumuree nagaa naa ta'a viidiyoo. Irraa asufna yeroo biraa. Wanni kun kaawwa mataa ofii qabaa fi qabxii ijoo mataa ofii qaba waan ta'eef, yoo rabbi nu hanjise anillee Aashaalleen dichaanii amma isinitti dheerate malee sila baay'een keessa ba'a. Maaliif mee micoo bilbila ittiin bilbiladha bitadha, silkii birrii naa ergi. Mee har'a guyyaan meeqa sila mindaan fudhanne warri jedhan baay'eetu jiru waan ta'eef. Nagaa isii kan gaafanne. Ka nagaa isiin gaafanne, ka akkam nyaattee dhugdee hin gaafanne, isiin saaniyya irratti adda ofii maal jettanii qixxaasan. Kubuuz inta jiraattu. Kubuuz inta jiraattu. Inni garuu asii xibsii nyaata birrii isiin ergite. Baay'ee jira warra akkasii sun. Bajirraas ta'uu Egaa hordoftoota keenya baay'ee irraa haasofna silaa. Aishaa itti Amma dheeratee sa'aatiin jira. nu dheerateera. Nagaa nuu ta'a. Viidiyoo biraatti wanti deemna. Piraankii kadiirillee immoo Narraa. isaa kanatti illee ta'uu baatan illee irraa kafaladha. Oomaa dhiise har'a nan argatta ammaan booda. Wassalaam. Wal agarraa. Wal agarraa. Gizee eeggatti deebiti. Nagaa nuu ta'a. Fayyaa nuu ta'a. Fayyaa nu ta'a. Isin jaalanna.